dorgommii bu'aa bayii hedduu keessa darbeedha. Bara biyyoonni Afrikaa hedduun kolonii biyyoota Awurooppaa jala turan Itoophiyaa, Ijiptii fi Sudaan waliin ta'uun waltajjii kubbaa miilaa biyyoota Afrikaa walitti fiduu hundeessani. Waggaa tokko booda bara 1957 waancaa Afrikaa jalqabaa Sudaan keessummeessite. Dorgommii kanarratti garuu biyyoota sadi qofatu hirmaate. Ijipt, Sudaanii fi Itoophiyaan yoo hirmaatan Afrikaan kibbaa hirmaachuuf fedhii qabaattus sirna apartaayidii mootummaan biyyattii hordofuun wal qabatee taphattoota adii qofa filachuu isheetiin waancaa Afrikaa kanarratti akka hin hirmaanne dhorkamte. Sababa kanaan Itoophiyaan tapha tokkollee osoo hin taphatin tapha waancaaf dabarte. Dorgommichas tapha lammaffaa qofaan Ijipt shaampiyoonaa waancaa Afrikaa jalqabaa taate. Waggaa lama boodas dorgommiin kun biyyoota sadi qofa yoo hirmaachisu Ijipt irra deebiin shaampiyoonaa taate. Waancaa Afrikaa sadaffaan magaalaa Finfinneetti yoo qophaa'u yeroo jalqabaaf taphoonni gulaallii waancaa Afrikaa taphatamaniiru. Ijiptii fi Itoophiyaan kallattiidhaan tapha walakkaa xumuraaf akka ga'an yoo murtaa'u biyyoonni torba waliin taphatanii Naayijeeriyaa fi Tuuniiziyaan tapha walakkaa xumuraaf gahani. Dorgommii kanarratti Itoophiyaan Tuuniiziyaa, Ijipt ammoo Naayijeeriyaa injifachuuf waancaaaf gahani. Itoophiyaan waancaa Afrikaa qopheessite kana mirgaan galuun seenaa hanga ammaatti hin dabalamne hojjette. Baroonni 1960moota kan Gaanaan itti milkoofte ta'e. Waancaa Afrikaa arfaffaa qopheessuun yeroo jalqabaaf kan hirmaatte Gaanaan tapha xumuraan Sudaan injifachuun waancaa fudhatte. Waggaa lama boodas waancaa Afrikaa Tuuniiziyaan qopheessite fudhachuun seenaa Ijipti qooddatte. Waancaan Afrikaa bara 1968 kan biyyoonni 22 gulaalliin calalamanii biyyoonni 8 waancaa Afrikaaf darbanidha. Biyyoonni ramaddii isaanii keessaa sadarkaa jalqabaa lamaan qabatan tapha walakkaa xumuraaf darbu. Sirni dorgommii kun haga bara 1992tti hojiirra ooleera. Dorgommii kanaan Gaanaan waancaaaf geessus Democratic Republic Congotu waancaa fudhate. Waancaa Afrikaa bara 1970 Sudaan yoo qopheessitu dorgommichas kan yeroo jalqabaaf televiziiniin daawwatamedha. Gaanaan yeroo arfaffaaf walitti aansuun waancaaaf geessus qopheessitu sirnichaa Sudaaniin injifatamuun waancaa dhabdeetti. Waancaan Afrikaa baroota 1970moota keessa kan shaampiyoononni hedduun itti baay'atanidha. Biyyoonni garaagaraa ja'a waancaa Afrikaa baroota itti injifatan Sudaan, Kongo Brazzaville, Zaire, Morocco, Gaanaa fi Naayijeeriyaan waggoota kurnan kana keessatti milkaa'aniiru. Zaire yookiin Democratic Republic Congoon bara 1974 yeroo lammaffaaf waancicha fudhatteetti. Seenaa waancaa Afrikaan taphni xumuraa lama kan itti taphatames yeroo kanatti. Tapha jalqabaan Zaire Zaambiyaa waliin goolii lama qixa xumurte. Kanarraan kan ka'e guyyaa lama booda taphichi irra deebiin akka taphatamu murtaa'e. Tapha lammaffaas Zaire goolii lamaa fi duwwaan injifachuun abbaa waancaa taate. Taphataan Zaire Mulaambaa Nidaa'e jedhamu tapha lamaan irratti gooliiwwan arfanu yoo galchu dorgommicha irratti goolii 9 galchuun taphataa goolii hedduu galche ta'uun dorgommicha goolabe. Taphataan kun seenaa waancaa Afrikaan hanga har'aatti taphataa goolii hedduu tapha xumuraa irratti galche ta'uun riikardii qabateera. Zaire biyya waancaa addunyaaf yeroo jalqabaaf aardii Afrikaa irraa darbites ta'uun seenaa dabalataa hojjette. Waancaa Afrikaa bara 1976 Itoophiyaan qopheessitee Morokoo yoo injifattu waggaa lama booda ammoo Gaanaan waancaa Afrikaa sadaffaa injifachuun seenaa addaa hojjette. Waancaa biyyoota Afrikaa bara 1980moota ammoo Kaameroon toolaantummaan qabate. Kaameroon 1980 hanga 90 gidduutti yeroo sadi walitti aansuun tapha xumuraaf yoo geessu lama olaantummaan goolabdeetti. Waancaa Afrikaa bara 1984 fi 88 fudhachuun milkooftetti. Kan bara 1986 peenaalitii adda baaftuun Ijiptiin mo'amuun waancaa dhabde. Baroota kana keessa gareen biyyaalessaa Aljeeriyaas cimina gaarii irra ture. Waancaa Afrikaa bara 1980 waancaaaf ga'e. Naayijeeriyaan mo'amus waancaa addunyaa bara 1982 fi 86 irratti hirmaachuun dorgomaa cimaa ta'eera. Bara 1990s waancaa Afrikaa jalqabaa fudhachuun dheebuusaa bahateera. Gaanaanis waancaa Afrikaa yeroo arfaffaaf fudhachuun seenaa ajaa'ibaa kan hojjette baroota kanneen keessa. Waancaan Afrikaa bara 1990moota ammoo kan Afrikaan kibbaa yeroo jalqabaaf carraa hirmaachuutti argattedha. Erga Aljeeriyaan waancaa Afrikaa bara 1990 injifattee waggaa lama booda dorgommichi biyyoota hirmaatan 8 irraa gara 12tti guddise. Cote d'Ivoire's Gaanaa injifachuun waancaa ishee jalqabaa fudhatte. Tapha rukuttaa peenaalitiin adda ba'e kanaan gareen lamaanuu peenaalitii 11 rukutaniiru. Taphataan Gaanaa Abidii Peelee jedhamus taphataa cimaa dorgommichaa ta'uun badhaafame. Cote d'Ivoire yeroo 6 waancaaaf geessee tapha xumuraa hunda goolii malee xumuruun seenaa addaa qabdi. Waggaa lama booda dorgommicha kan keessummeessite Tuuniiziyaan ramaddiidhaa osoo hin darbin hafuun seenaa badaa hojjette. Gareen biyyaalessaa cimaa kan gurmeeffatte Naayijeeriyaan waancaa kana fudhachuun cinatti waancaa addunyaaf yeroo jalqabaaf darbite. Afrikaan kibbaa sirna apartaayidii jalaa bahuun yeroo jalqabaaf waancaa Afrikaa 20ffaa bara 1996 keessummeessite. Waancaan Afrikaa kun kan biyyoonni 4 dabalamuun 16 irratti hirmaatan ta'us Naayijeeriyaan sababa siyaasaan hirmaachuu waan dhiisteef biyyoonni 15 kan morkii cimaa irratti taasisanidha. Dorgommii kanarrattis yeroo jalqabaaf kan hirmaate gareen kubbaa miilaa biyyaalessaa Afrikaa kibbaa Baafaanaan olaantummaan goolabeera. Waggaa lama boodas waancaaaf ga'us Ijiptiin mo'amuun waancaa dhabe. Ijipt baroota 2000 keessa kan addatti olaantummaa isheetti agarsiiftedha.
seenaa biyyi kamuu hojjette hin beeknes hojjetteetti. Waancaa Afrikaa bara 2000 Gaanaa fi Naayijeeriyaatu waliin qopheesse. Biyyoonni ollaa lamaan Kaameroonii fi Naayijeeriyaanis waancaaaf gahaniiru. Tapha guutuu goolii 2 qixa xumuruun rukuttaa peenaalitii adda baastuun Kaameroon shaampiyoonii taateetti. Waggaa 2 boodas garee Saamu'eel Ettoofaa walitti aansuun shaampiyoonii waancaa Afrikaa ta'eera. Irra deddeebiin waancaa Afrikaa qopheessuun kan beekamtu Tuniziyaan yeroo jalqabaaf waancaa kana kan injifatte bara 2004 ofii qopheessuun Morookoo injifachuuni. Waancaa Afrikaa sadan walitti aanuun dhufan garuu Ijipt olaantummaan qabatte. Bara 2006 ofii qopheessuun bara 2008 fi 10 ammoo Gaanaa fi Angoolaan kan keessummeessan injifachuun waancaa Afrikaa torbaffaa milkeeffatte. Kun ammoo Ijipt biyya waancaa Afrikaa yeroo hedduu fudhatte taasisani. Waancaa Afrikaa bara 2008 booda kilaboonni gurguddoon Awurooppaa waancaan Afrikaa yeroo dorgommii isaa akka jijjiiru dhiibbaa geessisuu eegalani. Kun ammoo taphattoonni ciccimoo Afrikaa kilaboota Awurooppaa keessaa taphatan waancaa Afrikaaf jecha dorgommii kilabootaa dhiisanii waan deemaniif pireezidaantiin FIFA yeroo sanaa Joosef Sepp Blatter dorgommiin waancaa Afrikaa waxabajjii yookiin adoolessa keessa akka dorgomamu yaada dhiyeessani. Ta'us yeroon kun biyyoota Afrikaa hedduu keessatti waqtii gannaa waan ta'eef taphaaf rakkisaa ta'a. Waancaa Afrikaa kanaan taphoota hedduu osoo hin mo'amin imaluun taphoota 19 Ijipt riikardii kan qabdu yoo ta'u taphoota hedduu walitti aansuun injifachuunis taphoota 9 riikardii qabatteetti. Waancaan Afrikaa bara 2013 eegale lakkoofsa hirruutti dorgomamaa jira. Kunis waancaa addunyaa bara tokkorraa akka hin oolle yaadameeti. Waancaa Afrikaa bara 2012 Zaambiyaan injifattu. Taphni kun Gaaboon naannawaa xiyyaarri garee biyyaalessaa Zaambiyaa fe'ee bara 1998tti kufee taphattoota garichaa galaafatetti waan taphatameef yaadannoo gaarii biyyattiif ta'e. Dorgommii bara 2013 Naayijeeriyaan injifattu. Dorgommii waggaa 2 booda sababa vaayirasii Iboolaatiin qopheessituun sirnichaa Morookoon waan diddeef Ikaatoriyaal Giiniin dorgommicha qopheessiteetti. Koot Diivaar Yaayyaa Tureen durfamaa shaampiyoonii taate. Bara 2016 Tootaal mirga ispoonsara waggaa 8 argate. Dorgommiin bara 2017 Tootaal Africa Cup of Nation jedhamuun waamame. Kaameroon injifattu. Aljeeriyaan waggaa 2 booda Riyad Mahrezin durfamaa shaampiyoonii taate. Dorgommii bara 2021 Kaameroon qopheessite gareen Sadio Maanee faa Senegaal yeroo jalqabaaf olaantummaan goolabani. Waggaa 2 booda immoo Koot Diivaar dorgommicha qopheessuun Naayijeeriyaa injifachuun waancaa Afrikaa sadaffaa ishee milkeeffatte. Dorgommiin waancaa Afrikaa bara 2025 yoo eegalu ammoo Morookoon qopheessitu sirnichaati. Sadarkaa kubbaa miilaa addunyaarraa 11ffaa Afrikaarraa 1ffaa irratti kan argamu gareen leencota Atlas waancaa kanaan bifachuun seenaanii hojjeta inni jedhus hawwiin eeggama. Waancaa Afrikaa bara 2021 irratti lakkoofti hirmaattotaas gara 24tti guddateera. Seenaa waancaa Afrikaan waancaa gosa 3tu kenname. Waancaan jalqabaa meetiirraa kan hojjetame yoo ta'u moggaasa Abdel Aziz Abdallah Saalem jedhamu argate. Maqaan kun pireezidaantii Konfedereeshinii kubbaa miilaa Afrikaa jalqabaan kan moggaafameedha. Waancaa kana Gaanaan yeroo 3 fudhachuun bara 1978 dhuunfatteetti. Waancaa lammaffaan ammoo bara 1980 fi 2000tti kan kenname turedha. Moggaasa waancaa tokkummaa Afrikaa jedhamu qaba. Kaameroon waancaa sadaffaa bara 2000tti yoo fudhattu mirga dhuunfachuu kan argatte bara 2001 waancaa haaraan ifa ta'ee waancaan kun warqeen kan dibameedha. Ijipt waancaa kana yeroo 3 walitti aansuun fudhattus mirga dhuunfachuun arganne. Ta'us waancaa kanaan wal fakkeeffamee hojjetame fudhatte. Waancaa Afrikaa haga ammaan Saamu'eel Ettoon goolii 18 galchuun riikardii qabateera. Raafaa Taatiyaa taphataan lammii Ijipt goolii jalqabaa waancaa Afrikaa taphataa galcheedha. Mohammad Diyaab Alaataara ammoo taphataa haatriikii jalqabaa hojjeteedha. Hasan El Shaiz, Sherif Fetuddi, Filippo Mondi, Toeba Maneebe, Ayman Mansur, Tijaanii Babagindaa fi Sofaaniyaa Luddi taphattoota daqiiqaa tokko irratti goolii saffisaa galchanidha. Charles Jaami Gaanaa irraa Hasan Shaataa Ijipt irraa leenjisaa ta'uun yeroo 3 waancaa leenjistoota fudhachuu